Maalin godha? Waan hin godhu sin qabu. Kana miti. Abdiin nuti qaamni isaa kana miti. Akkuma riyaasaatti hojjete, akkuma riyaasaatti bakka riyaasaa ga'ee anas na jijjiiree obbolaa isaas jijjiiree akka jiraannu barbaannee turre hin taane. Lukti koonaafii. Aiza bakka. Boonsi. Aiza. Bakka. Isa kana sini murtoon ani murteesses immoo murtoon ani murteesses maatiin koo harka qalleeyyiidha. Maatii koo kana harka qallummaa jalaa baasuudhaaf yookaan immoo amma humna kootii jireenya fooyya'aa akka jiraataniif murtoo kana murteessee murtoon ani murteesses gara Dubaayii deemee hojjedhee maatii koo jijjiiree ofiis jijjiiruudha. Akkuma obboloota koo akkuma nama tokko deemee maatii isaas jireenya isaas jijjiiru jechuudha. Haa ta'u malee akkatti ba'an malee akkatti galan hin beekanii. Turtii ji'a ja'aa booda haala hin beekamneen kaampaanii chokoleettii keessa osoo hojjedhu lukti koo na dhiite jechuudha. Dhiitan na dhiite suni Dubaayitti yaalamaan ture. Akka achi gubbaatti lafee gubbaatti bishaan walitti qabame naaf ibsanii. Riifarii naa barreessanii, riifariin isaan barreessanis immoo akka sarjarii ta'uudha. Haaluma wal fakkaatuun akka carraa ta'e dooktarii Itoophiyaa arganne. Dooktarii Itoophiyaa kanaan mari'annee gara Itoophiyaa seenee akka yaalamuuf yaada naaf kaase jechuudha. Ishii jedhee yaada inni naaf kaase san fudhadhee gara biyyaa deebi'ee jechuudha. Gara biyyaa deebi'ee qorannoo ji'a tokkoof torbanii tokko booda dhibeen kun kaanserii lafee ta'ee mul'ate jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun kaanserii lafee ta'ee mul'ate. Doktoroonni qaamni kee kun jilbaa gaditti yookaan immoo lafa cituu danda'utti akka sirraa citu jedhanii nama riisisanii jechuudha. Kanaanis fudhachuu hin dandeenye, maatiin koos fudhachuu hin dandeenye. Isa kanarran jira. Wanti nan isiniin jechuu barbaadu seenaa gas baay'ee fagoon qabuuni. Lukti koo kun isa dhugaa isa dubbachuudhaaf wanti amma qaama ofii nama mararu hin jiru. Akkuma maallaqaan na bira dhaabattan, akkuma obboloota koo keessi namummaa keessanii naaf dhiphatee himimmaan naa lolaasa jirtanii otoo Waaqayyoon naa kadhattanii haala danda'ameen otoo lukti koo naa hafe isa kana isiniin jechuu barbaadanii dhugaa. Maaliifi namoonni baay'een haasa'aa oolanii dhuguma immoo namoonni baay'een qaama malee qaamni tokko homaa rakkoon qabu sammuun ofii homaan ta'ini malee jiraachuun hin danda'ama. Garuu isa kana keessi koo yookaan immoo sammuun koo fudhachuu hin dandeenye. Haala isinii danda'ame obboloota koo biyya keessa jirtan biyya alaa jirtan isa dhugaa Waaqayyo jiraata. Otoo Waaqayyoon isin haa kadhattan. Otoo haala danda'ame lukti koo naa hafe. Aiza bakka. Boonsi. Aiza. Bakka. Isa kana isiniin jechuu barbaada. Guddaa guddaa isa galatooma. Baay'ee isin galateeffadha obboloota koo. Naaf jiraadha. Hundumti keessaniyyuu dhageessaniittu amma immoo gabaabaatti harmeensaa haasa'anii achi gargaarsatti seennaa.
sagaleen sirriitti dhaga'ama miti warri gastiirraa. Sagaleen sirriitti. Sagalee. Okay, yaa asxaan kun. Emoji bochaa baay'ee ergina warri asala jirtan. Emojiin fayyadamina caddisaa ma komentii godhaa malee. Asa. Ishii galatoomaa warri uummata Oromoo taatan lammiin hunduu biyya keessas kan jirtan biyya alaas kan jirtan Waaqayyo sinaa eebbisu. Ani wantin jechuu barbaadu mucaan kun mucaa daa'ima. Homaan agarree daa'ima sin qabu. Mucaan gafaati. Umuriin isaas baay'ee xiqqaadha. Ani garuu waan hin jedhu na dhibaa. Yoo isinii danda'ame otoo Waaqayyo sin gargaaree qaamni mucaa kanaa lukti isaas irratti naafee baay'ee nan gammadaani. Innaa yoo isinii danda'ame amma biyya alaatti illee yoo ta'e lammiin Oromoo jirtan hundumtuu gargaartanii itoo mucaan kun lukti isaa irratti naafe. Ani baay'ee isa kana nan barbaada. Wantiin jedhu yoo jiraate baay'ee isinin galateeffadha. Baay'ee. Ani ijoollee isaa gadii ijoollee 4 qaba. Ijoollitti biyyatti gatee ergan asitti isa biratti galee gara ji'a 3 oliiti. Akkamitti akka jiraatanis hin beeku. Yaa ollaadhuma kiyyatu naa jiraachisa. Yoo Waaqayyo na gargaaree mucaan kun naa fayyee akkuma dur barreetti kan siraasis ta'u maalis ta'u itoo lukti isaa irratti naa hafe mucaan kun na cinaa dhaabbatee akkuma duratti barreetti illee hojjetee jiraanne na jechisiisa anaani. Ani waanuma isinii jedhu qabu yoo danda'ame adaraan isiniin jedhu qaamni mucaa kanaa akka irratti naa hafuun barbaada. Yoo Waaqayyo na gargaare. Isinis immoo lammiin Oromoo warri biyya keessa jirtanis warri biyya alaa jirtanis birrii bichaa miti. Adaraa wanti isiniin jedhu Waaqayyoon naa kadhadhaa. Birriin nama fayyisu. Amma fe'ee yoo baay'ate birriin nama fayyisu yoo Waaqayyotti namaa dabalame malee. Innaa Waaqayyos naa kadhadhaa akka lukti mucaa kiyya irratti naa hafu. Ani baay'ee itti dadhabee itti xaaree kan sirraatti hojjedhee waan hin barbaachisne hundallee hojjedheen ijoollee kana guddisee yoo naan ga'e akka na cinaa dhaabbatee rakkina koo keessaas obbolaasaa isaa gadii jiranis barsiisee isaan bakka inni ga'e ga'u barbaadeen ture garuu hin danda'amne akka nuti jenne miti akka waaqni jedhetu ta'a. Inna kun isa mudatee deebi'ee kanaaf Waaqayyoon sirriitti naa kadhadhaa. Ani irra jireessa nan deddeebi'ee isinitti himu. Ishiin ijoolleen dhalattee mana jirtus akkuma carraa ishiittaa guddattu. Anis yoon jiraadhe akkuma duratti barettis waanuma argee kan siraas hojjedhee arageen duratti baasus baasee farsoos naqee maalis godhee hinuman guddisa. Garuu akka lukti mucaa kiyya irratti naafuun barbaada. Maalin godha? Waan hin godhu sin qabu. Kana miti. Abdiin nuti qaamnu isa kana miti. Akkuma riyaasaatti hojjetee, akkuma riyaasaatti bakka riyaasaa ga'ee, anas na jijjiiree, obbolaa isaas jijjiiree, akka jiraannu barbaannee turre hin taane garuu waan godhu sin qabu. Enggak bakar mereka masuk dan itu. Boina. Kana caalaa isaaniinis dhibbisuun nu barbaachisu gara gargaarsaatti yoo seenne gaariidha jedhee yaada. Hundumti keessan iyyuu dhaggeeffattaniittu obboleessi keenya akkuma nama tokkoof jijjiiruudhaaf harmee isaa jijjiiruudhaaf gara biyya hambaadha kan inni deeme. Gara biyya hambaa kana gaafa deemu maallaqa hundumaa ittiin deeme hundumaa liqeeffatee namarraa liqeeffatee waan qaban gurguranii waan qaban itti murteessanidha. Gara Dubaayitti kan erganii amma homaa tokko yoo harkaan qabanii innillee achi dhaqeellee waan
ji'a muraasa duwwaadha kan inni hojjete. Kanaafiyyuu please amma yeroo nu itti imimmaan isaanii qoorsinuudha. Amma yeroo nu itti maatii kana gammachiisnuudha. Isaan waan isaan jedhan dhageessaniittu nuyi amma wanti nuun gochuu dandeenyu maallaqaan deeggaruu fi waaqayyoon kadhachuufidha. Kanaafiyyuu namoonni laayivii kanarra jirtan hundumti keessaniyyuu waan qabdaniin akkaawuntii amma nuun isinitti haasofnuuni waan qabdaniin akkasiin gargaartan isiniin jechuun barbaada. Laayivii kana utuun seenii namoonni baay'een maallaqa galchanii riisitii naa ergaa turanii waaqayyo isinaa eebbisu galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Waasaappiidhaan namoonni naa ergaa turan baay'eedha. Namoonni riisitii naa erguu barbaadanii profaayilii kana yoo tuqxan bilbilli jira. Bilbila sanaanii waasaappiidhaan naa erguu dandeessu. Akkuma kana immoo miiseejiin hin gala waan ta'eef maallaqi akka galee argaa deemnaa jechuudha nuni. Kanaafiyyuu itti hafuufnu baay'ee galatoomaa ulfaadhaa kana jechuun barbaadaanii amma gara gargaarsaatti agallu namoonni waan galchitanii nutti himtu jechuudha. Namoonni baay'ee moobaayil baankiin fayyadamtu. Namoonni moobaayil baankiin fayyadamne immoo firoota biyya keessaa qabdu. Namoonni firoota biyya keessaa qabdan kara firoota keessanii galchitanii amma nu beeksisuu dandeessu jechuudha. Galatoomaa galgala kana galgala seenaa itti hojjennu galgala obboleessa keenya itti gammachiisu nuuf haa ta'u itti fufnaa ni kana jechuun barbaada. Okay, asirratti waan jechuu barbaadu akkaawuntiin garaagaraa kana jalatti maxxansamaa jira gatii ta'ee fi akkaawuntii obboleessi keenya tasheen isiniitti maxxansu qofaatiin galaa jechaadha. Akkaawuntiin kun immoo kan maatii isaati jechaadha. Kanaaf isaa wajjin qubool qabachaa deemaa malee namoota garaagaraatu akkaawuntii olii gadi deemsisaa jira. Of eeggannoo godhaa iddoo irratti gashitan akkaawuntii mucaan kun akkaawuntii qaba kan harmee isaa wajjin kan waliin qabamedha. Kan waliin baname gatii ta'ee fi double check godhaatuun gashiin duraa isiniin jechuun barbaada. Galatooma imimmaan haadha keenyaa kana agartaniitu bu'aa ba'ii isheen keessa baatee ijoollee mucaa ishee kana ilma ishee kana guddisattee yeroo baay'ee waan jedhu tokko jira. Innis inni ijoolleen guddachuun isaanii baay'ee salphaadha beektaa. Guddinni isaanii dafanii guddatu. Garuu guddisuun baay'ee ulfaataa gatii ta'eef adara hundi keessan imimmaan harmee keenyaa haqootiin biraa dhaabbanuu isiniin jechuun barbaada. Harmee keenya immoo jabaadhaa isin duukaa jirraa baay'ee isin jaallannaa nulinlee ijoollee keessan isiniin jechuu barbaanna. Hundi keessan akka isaan jedhan waaqayyoonis kadhachaa deema. Amma kallattiitiin gara gargaarsaa waa'ee akkaawuntii irra deddeebi'aatii akkaawuntii isaan maxxansan qofaatiinidha kan isin gashuu dandeessan jechaadha. Akkaawunticha nu dubbisuu dandeessaa maqaasaa irra deebi'iitii yookiin asii achaa tokkotti qabii. Maqaan akkaawuntii isin itti galchitan maqaa hiriyoota isaa fi maqaa harmee isaadhaan akkaawuntii banamedha. Yeroo san girmaa eebbisan ende yeroo san girmaa ende eebbisan shuggii ende shawaayyee dirroo maqaa jedhuun galchitu. Hundumti keessaniyyuu ammarraa kaastanii hirmaachuu dandeessu. Amma waasaappii irratti namni tokko biyya Ameerikaarraa doolaara 100 yookaan immoo qarshii 20,000 nu galchee jira. Amma riisitii na argee jira. Akkuma kana isa durallee namoonni riisitii na ergan baay'eetu jiru. Namoonni 10,000 20,000 namoonni hirmaatan baay'eetu jiru. Amma itti fufnee obboleessa keenyaaf gargaarsa goona jechuudha. Waan galchitan duwwaa namoonni as gastii irratti dhuftanii haasoftanii waan galchitanii yookaan immoo waan gootanii seentanii nutti himtu jechuudha. Akkaawuntii isinitti himaa. Namni tokko immoo yookaan gurree yookaan lammiini komentii irratti nu barreessitu jechaan jechuudha. Akkaawuntiin 1,000 74 21 54 74 6 irra deebiin isinitti himaa. Akkaawuntii Nigdi Baankii 74 21 54 74 6 kana irratti maqaan yeroo san girmaa eebbisaa shoggee fi shawaayyee dirroo maqaa jedhuuni akkaawuntii kanatu isinii dhufa jechuudha. 1,000 74 21
ja kanarratti waan galchitan lakkoofsa tokko 20 irratti risiitii na erguu dandeessu rakkoon qabu itti fufuu dandeessu namoonni galchitanii komentii irratti nu beeksisuu dandeessu akkuma kana gastis dhuftanii nutti taasisuu dandeessu. እሺ ራቼ ተካማ አሪፋኔና ሶፍታ እሺ እንዴት ናችሁ? አፋን ኦሮሞ ለማትሰሙ ሰዎች በአማርኛ እኔ እነግራችኋለሁ። እዚህ ጋር ተኝቶ ያለው ወንድማችን በጣም በጽኑ ታሞ እርዳታ ይፈልጋል እና ውጭ ሀገር ሄዶ ለመታከም የገንዘብ እርዳታ ያስፈልጋል። ሁላችንም በምንችለው እሱ ለማገዝ ነው እዚህ ያለ ነው እና እዚህ ውስጥ ያላችሁ አክቹሊ እዚህ ውስጥ አፋን ኦሮሞ ማይችል ሰው ብዙ ያለ አይመስለኝም። ግን ካላችሁ ሁላችሁም በቻላችሁ አቅም ከወንድማችን ጎን እንድትቆሙ እና ሞሮፍ በአካውንት ቢሆን በጣም መልካም ነው። ረኮን እንጂ ሩሚቲ ጊፍቲ ዳኒ ሰቶታይ rakkoon qabu yaw giiftiidhaanis wanti kennamu nuun giiftiin nu kennameen beeku laayivii galleen beeknu gatii ta'eefi okay bakka kanuma gargaa dhimma isaaf oolaa jechuudha. Garuu akka sanatti si rakkisuu danda'a. Maybe jalqaba kee waan ta'eef withdraw gootee waan hin beekne